Ashama daawwattoota koo fayyaa keessan nagaa jirtu. Nageenyi Rabbi bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu hunda keessaniif iyyuu ani nagaa koo galata Rabbii naa galatoomu. Har'aan kana maaksii rifeensa keenyaaf ta'uun fidee dhufe. Innis maadhaa muuza yookiin immoo baanaanaadha. Haala ittiin hojjennu waliin laalla isiniin jedha. Fidee dhufe muuza kana salaaja keessa kaa'atan akkas bifni isaa akkas ta'e gogaa isaati malee keessi isaa garuu fayyaadha. Gogaa isaa baddaa isaa irraati malee keessi isaa fayyaadha. Akkasii mummuradhee raawwadheen akkuma nyaatatti fayyadamnutti wanta gogaa keenyatti fayyadamnu qulqullinaan iddootti fayyadamne gaariidha. Gogaa isaa baddaa irratti malee keessi isaa fayyaadha akkuma ilaaltan. Kanadha. Amma nan daakaa. Asitti naqadha jechuudha. Maashinatti. Qibata waan nuti naqadha. Immoo qibata nuti naqadhu kokonaadha. Hogganaan rifeensa miiccadhuun isaan kana fayyadama. Kokonaa akkasuma oil amladha. Haasa kana jechuudha. Inni kunis rifeensa keenya baay'ee gaariidha. Hoggaa miiccannu bicha doo ta'e hoggaa miiccannu hoggaa isiniin jedhu miiccachuudhaaf gudoo dibannee bareedaadha. Akkasumallee zayituun isaan kanatti naqaa jechuudha. Isaa amma baanaanaatti yookiin immoo muuzitti jechuudha. Roob yookiin immoo roogettii kana isa kana immoo asitti nan godhadha xiqqoo shimbaa'isu. Qibata kana sirraan ittiin baay'isu isas immoo akkuma xiqqoo sanatti taasisa jechuudha. Intas ittiin baay'isu maaliif rifeensi koo waan badaa haphii yookiin immoo sisii ta'eef malee iddoo baay'inaanis itti naqee waan namni miidhuu qabu. Maaliif isa tokkicha waan dibadhe kana ol kaa'uudhaaf hin ta'u beektan har'aanii ammuma kana waan dibadhe malee ol kaa'uudhaaf immoo naaf hin ta'u. Kanaafiyyuu xiqqeessee itti fayyadama. Zayituun kunis baay'ee gaariidha. Isaan kun inni kun jedhamu. Zayituun garuu gosoota hedduu jira. Isaan keessaa kun bareedaadha isiniin jechuu barbaadani. Amma nan daakadha.
kecha waggaa miiccannu hin ba'u haala bareedaadhaan nu bullaa'e malee yeroo miiccannu rifeensa keenya irratti keessatti yookiin qodaa isaa keessatti nu jalaa qabachuu danda'a. Kanaafiyyuu bareessine bulleessine yeroo miiccannu haala gaariidhaan nu keechaa rifeensa keenya keessaa baasin agartan haala bareedaadhaan naaf bullaa'e. Akkanatti naqadha. Wantoota namatti fayyadamu kun hundumti isaatiiyyuu baay'ee waggaa miiccannuuf keessattiyyuu isa kana xiqqoo ishee uffannaa urgaa'uu ani xiraa'uu qaba malee baay'ee gaariidha rifeensa keenyaaf. Rifeensa dheeressuudhaaf akkasumallee rifeensa yabbisuudhaaf bifa isaa bareessuudhaaf akkasumallee yabbinaafis illee nuuf gargaara. Akkasumallee kokonaanis akkasuma wantoota garaagarummaa isa kana wajjin tokkuma xiqqoo isheen kun xiraa'uuf naa ol qaba. Kanaaf malee garaagarummaan qabu tokkuma jechuu barbaadeen. Akkasumallee zeezituun jechuudha. Zeezituun qodaa keenyaafis qorichaaf illee nuuf gargaara beektani. Wantoota koo hamma immoo gara rifeensa koo dibadhaa walumaan laalla. Osoo dibachuun dursa rifeensi keenya iddoo qulqulluu na qabaatee gaariidha. Maaliif yoo jenne wantoonni dibannu bu'aarra nuuf ooluu dhiisuu danda'a. Yookiin immoo gara qaama keenya keessatti fudhatama qabaachuu dhiisuu danda'a. Maaliif xuriidhaan gogaan keenya yookiin immoo qadaadaan gogaa keenya duudera waan ta'eef rifeensi keenya iddoo qulqullina qabaatee baay'ee gaariidha. Xuraa akkas badaa ta'uu baatee bareeda. Iddoo qulqullina qabaatee wantoota dibannu hundayyuu rifeensi keenyas haala gaariidhaan nuuf bareeda siniin jedha. Wanta dibannu hundayyuu qulqulleeffannee rifeensa keenya qulqulleessinee iddoo dibannee gaariidhaan siniin jedha. Rifeensa keessan waggaa mana keessa hojjettan zimjatanii akkasumas duubatti dhiitanii filtanii hin deemina. Baay'ee nu jala caccaba waan ta'eef bubuqqaa. Kanaafiyyuu ogguma filattan achumaan ammuma dandeetti keessanii iddoo dhaattanii gaariidha isin jedha. Xiqqoo isheen fila. Amma nan dibadha. Addaan qoodee dibadha. Jiisati diba masaajii taasisaati sinidha. Rifeensi waanuma hin dheeranneefu sababa hin qabu. Hundumaa hin dheerata. Haaluma kunuunsa keenyarraatiin tokkoof immoo rifeensa dheerina bichaadhaaf miti kan kunuunsinu keessattuu
fayyaadhuma keenyaaf iyyuu immoo rifeensi dheerateef osoo hin taane gabaabates san bareedu hin jira. Ani bifni isaa halluun isaa jechuudha. Dheerates immoo akkasuma caccabee bushaa'u hin jira. Kanaafiyyuu kunuunsa dhuma keenyarraan jedha. Warroonni rifeensa baay'ina qabdan baay'ee isaatii hojjetadha. Maaliif hankee baay'ee rifeensi sisiidha moo sisiidha appiidha. Kanaaf ani xiqqeecha hojjedha. Hammumaaf malee yookiin immoo guyyuma tokkoof malee kun ol kaa'uudhaaf hin ta'u waan ta'eef ani har'uma hojjettanii har'uma dibachuu qabdu. Keessa akkasitti addaan qoodate akkasitti masaajii yookiin immoo akkas waliin ogeessan qodaan keessanii fi wantoonni dibattan sun wal argataa jechuudha. Tokkoof immoo qulqullina qabaachuu baate wantoonni dibannu gonkumaa qodaa keenya biraan gahu. Dhugaa kuusin jedha bakka dhumarratti bada. Kanaafiyyuu rifeensa keenya qulqulleessinee iddootti dibnee baay'ee gaariidha. Wantoota dibannu hundayyuu rifeensi keenya xuraa garmalee qabaachuu baate rifeensa keenyaaf ta'a gabbina ta'a qulqullina qabaate wantoota dibannu hundumtuu rifeensa keenyaaf ta'a jechuudha. Malee xuraadhuma kanarratti xuraadhumarratti wantoota dibannoo diban faayidaa hin qabu. Akkasitti rifeensa keenyaa fi isaan amma dibu kan akkasitti waliin ga'e nyaata gaarii argataa jechuudha. Yookaan immoo akkasumas jennee badduma isaarra dibnee yookiin waliin ga'uu baannee ummaa bu'aa nuuf hin qabu beektanii akkasi. Uma isaa kanarratti yookiin immoo caafii isaa kanarratti bal'inaan ani akkasitti masaajii gochuun akkasitti sa'aatii kennitaniifit agartan akkasitti taasisnee qodaa keenyaa fi wantoonni dibanne wal quunnamaa jechuudha. Deebitanii immoo irra baddaa isaarraa akkasitti muuzii bichaa daaknee itti fayyadamne maaliif naaf garuu natti hin tolu maaliif na jalaa gugguqsa
akkasuma qibaata nuti gochuu baadha jechuudha. Laazum qibaata qabaachuu qaba. Kunis immoo wantoota biraan jira. Isa waliin maktanii gochuu qabdu malee. Amma kun ooyilii qaba waan ta'eef rifeensa keenya haala gaariidhaan nuuf laaffisaa isin jedha. Erga akkasitti waliin gaadhee. Amma isa kana dibutti jechuudha. Rifeensa keenya akka addaan fuudhuun maal nu gargaara seetan rifeensi keenya wal qixxee akka kunuunfannuuf nu gargaara. Rifeensa keenya akkasitti iddoo lamatti addaan qoonnee wantoota dibanne hunda iddoo dibannee baay'ee gaariidha. Maaliif hoo jennee rifeensa keenya wal qixxeetti guddata. Maaliif akkasitti addaan maddii kun qibaan hin argatu. Wantoonni dibanne hundumtuyyuu hin argatu. Akkasumatti filleetuma asii fi as kunuunsina malee bakka kana hin kunuunsinu. Anumti illee duraan akkasittan kunuunfadhaa ture. Garuu ammaan kana laalatumaanis isiniin jedha akkasitti kunuunfadhaa isiniin jechuu barbaadanii. Maaliif akkas taasiseetan rifeensi keenya maaliif ani minjila ciccita bakkeen kun akkas ciccita. Inni wal qinnuuf qixxaata bifni isaa nuuf bareeda akkasitti wanta dibu wajjin akkasii waliin ga'e rifeensi keenya wal qixxee nuuf ta'a. Minjilaan ciccitu jechuudha. Kanaaf masaajiin erga akkasii waliin gaadheen booda
sirriitti waliin gaheera. Akkasuma fuuldura caafisaatis bareeda waliin geessiniin jedha. Ishee kanaan hidhatte xumure dheeran jedha na gaheera. Hanga rifeensa kiyyaan ta'e hojjedhe. Anis immoo rifeensa baay'ee qabdan baay'inaan hojjetadhaa isiniin jedha. Yeroo rifeensa yabbina qabdan baay'inaan hojjetadhaadha. Kanas isiniin jedha daawwattoota koo yoo isinitti tole itti fayyadamaadha isiniin jedha. Like naaf godhaadha, subscribe naaf godhaa, like naaf godhaa, subscribe naaf godhaa isiniin jedha daawwattoota koo. Fayyaa kee cannaa ta'a nagaa na tura.